Innis hin beeku, anis hin beeku, maal gaafadha. Akkasii keessa achi seenuu hin barbaachisu. Lafti sooma. Amma osoo haasaa darba darbaa gaafadhe booda ijoollee hiriyoota isaatiin fa'a wal lolu hin beekan. Ammallee hiriyoota isaa hin beekan. So xiqqooma caafii barbaadan. So kanaaf hin barbaadu. Lafti soomaa, gurri soomaa, ijji soomaa, lafa soomaa kana keessa namaallee walitti bu'uu hin barbaadu. Nama dhuunfatiin jechuu kiyya. Deebiillee nama wajji walii deddeebisuu hin barbaadu. Sooma qabna. Kanuma Rabbi haa fayyisu. Abdillee Rabbi haa fayyisu. Jaartii itti naqee Rabbi jaartii zayitii namatti naqxu isinirra haa qabu. Jaartii zayitii isinitti naqxu osoo hin taane jaartii zayitii itti naqattan Rabbi isinii haa kennu. Zayitii an ta danfisan tanan baanu ta algarraa ijoolleen dhiiraa aamin jedhaa, dubbiin jabaatte. Wallaahi jaartii zayitii danfiftee nama naqxu osoo hin taane Rabbi jaartii zayitii itti jijjiirattan ta akka biree tana faa isinii haa kennu. Mala yaani ka attaa gochuu hin barbaadu, nama wannoo jechuu hin barbaadu. Garatu waan nama hin jenneef an amma Soolanii wanni gaafadheef malee namallee wali buusuufi miti. Nama waadameetiin bilchaatee akka dinnichaa karaa gubbaa gurguranii tokko nama godha. Zayitiin beeytanii badaadha. So kanaafi akka inni miidhaa xiqqoo seetiin baga jedhe waan hubadheef gaafadhe. Akkasi amantiin ka dhuunfatii Oromummaa walitti qabdanii wal danda'uudha. Badaan bakka hunda jira. Amantii Waaqeffataa keessa jira, amantii Pheenxee keessa jira, ka Kiristaanaa keessa jira, ka Islaamaa keessa jira, hundi jira badaan. Mana hundaa jira. Wal danda'uudha. Gadi wal geessisanii jiru. Wal danda'u. Wal danda'uudha. Wal danda'uudha. Warroonni abbo waa'ee amantii lallabdan illee hubannoon beekumsa yoo ta'e, maslahaa yoo ta'e, babbareechaa kijibaatiin hin fidaa jetti amantiin akkasi. Maslahaan akkas osoo gootanii natti tola. Walifachuun maal maal deebii deebisuun amantii kiyya kee caalaan kuni amma polotikaa ta'e. Amma yeroo ammaa kana amantii gizee himan warri amma waa'ee kanaa himu polotika ma gootan bar. Akkuma amma warri polotikaa paartii kiyya kee caalaa, paartii kiyya kee caalaa, kiyya bishaan sii galchaa, karaa sii baasaa, akkana sii godhaa, maarree gibira sirraa qannasaa jedhee filannoof of qopheessu kana gootan bar. Amantiin akkasii miti. እንደዛ አይደለም፣ እንደዛ አይደለም። Amala gaarii yaami jira, amala gaariidhaan sossobi yaama jira. Akkasitti yaama. Warri gara kamiitu, abbootiin amantii gara kamiitu sossobaa yaama. Warri garaas illee sossobaa yaama, rakkoo qabu. Warri gara illee sossobaa yaama. Abbaan Rabbiin laaffise isin jala haa deemu isinin jechuudhumaaf beekumsuma walii galaatiif akka itti nama yaamtaniif malee nuti tennafuyyuu dhamaa hawaa takkaan beeknu marfuu alqalami. Irra hedduu warra TikTok kuni abbootiin amantii gama kamirraayyuu as jala jirtan, wanni ani hubannoo tokko akka nama miidiyaa kanarra yeroo waggaa dheeraa jirutti isinii dhaamu, irra hedduu warra TikTok fayyadamuu kun marfuu alqalami. Marfuu alqalam jechuun beektanii afaan Arabaatiin marfuu alqalami irra hedduu warra TikTokii kun. ከእውቀት ነፃ ናቸው jedhama afaan Amaariffaatiin. Warra beekumsarraa qulqulluuti. Warra hubannoo dheeraa hin qabne irra hedduu warra TikTokii fayyadamu jechuudha. Kanneen dheedhiidha, bilcheessuun hin ulfaata. Suuta obsaan itti himuu gaafata. Ganda amantii kamirraayyuu jechuudha. Wala amantii Muslimaa haa ta'u, ka Pheenxee haa ta'u, ka Ortodoksii haa ta'u, Waaqeffata ta'u, hundi isaanii dhugaa Rabbi hin jedhamu miti jedha. Osoo nu hubanne sitti girri jedha. Girri sitti jedha. Kana jechuun beekumsi isa beekumsarraa fagoo jira jechuudha. Beekumsarraa natsaadha. Waraqaa adii warri TikTokii. Ummata Facebook irratti yaada sarara lamaa barreeffamaan ibsachuu hin dandeenye. Si galee miti. Anammoo osoo ka'ee amantii namaa tuqee kun aslii king jedhaa, kun saree jedhee ganna galabbaxaa jechuudha. Deeggarallee xilaatallee asumatti horadha. Maalirra dhaabbattee jettee namsi hin jedhu hin jiru. Maaliif kana jettee, maalirra dhaabbattee jettee, daliila fidii yookiin marrajaa hamxaa namsi hin jedhu hin jiru. 95% TikTokii kana warra jiru. ከእውቀት ነፃ ናቸው. Warra suuraa nama du'ee gaggaragalcheetiin hin bira taa'u. Qabrii keessa baase nama du'ee warruu dagate. Argitee suuraa isaa galabbaxee fira yaadachiisu. Kana tigistiin bilcheessuu barbaachisa. Tigistiin bilcheessuu barbaachisa. Ummata TikTok irraa dheedhii kanneen suuta tigistiin bilcheessuu barbaachisa. Haga kun bilchaatutti immootu warri bilchaataan akka nuyi kun hin gubata. Wal dhaqqabuu dide ko hin zalmaaxa'e. Buna beerri amma lafaa ol dhuftu akooftu, ijoolleen woxaxeen akooftu argitanii, akkana akkana gootee eelee sibiila irratti buburree ta'u argitanii, akkasii amma warri TikTokii kun. Gaafa ati asii dheedhii kana bilcheesse jettu warri bilchaate hin gubata. እንደ እኔ አይነቶቹ ማለት ነው ይቃጠላሉ። Kofiyaa kenna inni kun amma warri bilchaate warra akka taayigar kana warra kofiyaa kennu. Dheedhiin jala kana kolfa taaptaap hin godhu, koppiliink hin godhu, membarii hin ta'u. Akka rakkanne bar. Ilama warri akka fooziyaa kunii warra bilchaate. Warri kolfu kun dheedhi. Kun warri amma akkatti waa kennu kun warra bilchaate, wallaahi warra bilchaate, argitanii, warra bilchaate, warra akka Caaltuu fa'aa kun. Amma gaafa kaan bilcheessu warri akkanaa, warri akka Taayigar, warri akka Caaltuu, warri akka Aslii, warri akka Fooziyaa kunneen hin gubataa jechuudha. Warri akka Takkittii kunneen akkatti wal hin dhaqqabu, wal hin dhaqqabu. So kanaafi tokkoffaa warri TikTokii kanarra jirtan hubannomaaf.